السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم سبب لي انت في اكسان غير الحمد لله روان سنغر سيسو فيديو يوتيوب دا في ايدي تكو تشولا ما نمبر باجسا ابي تكو نمبر باجسا ابي سني سار كنا بلاستورا كي سار كنا سدو دو مانكرا بلاستورا دي منا يجولا افانا ترا بلاستورا خيسا سيني ኢንሹት ኢንቨርስና አፒን ኢንቨርባችሱ ለመጭራ ተቆፈነሞ ካይማስተር ካጀሩ ኩን ለጭራ ካይማስተሪን ኩምበሬ ዳዳይ ባዬ ባዬ አንሰካነሞ ከቡሴ እስን ተገርሲ ሱንንደው ሰባምነሳስ ወጉለ መሳዲ ገቡሴ ብልብልክያ አማና አደለ ጉድዴ ወጉለ መሳዲ ገቡሴ ሐቀ አሞኩን ገቡሴ ናደለ ጉድዴ ብልብለ ከነራተው ብልብለ በራራታ አደመለይ ana makkana sanagar sisu kofi kiyama ta faida majiru jajjur kai masterin kun bare da daga bufatani ya hala faida masabin ta faida ma ne sinja an kai sanagar samu kofi kiyama ta faida maru wacce da in shoot ji da maka amma sanagar sisu in shoot edit video ji da asina da fara in shoot editor video ji da aka satani tware sani gabu fattani isini dalagaju amman wan gabu zero open jere to man sainachu ugu open jetani sentani akana isini dufa asjel kabara kadu fe video da asik kadu fe mu photo da photo am kenya ka video rasani agar sisa ka video rasani agar sisa video nama kana tisirese ka ወጀት አደረው ለጀራ ማሃራዋ በፈሃራዋኒ ፎቶ መውይራ ስንተገር ሲጻካታ ትይደት ይወዳል ኦኬ ፎቶ መውይራ ስንተገር ሲጻ ኦኬ ነው ፎቶ ካና ፍረዱ ፍረዴ አሲት ይጭላ አሲት በከጀል ቀባ ካናራቲ ሳይዘ ዩቲዩብ ይጭራ ሳይዘ ዩቲዩብ ቁራጀ ተቃጥቃ ሰጋል ከጅልኩ ሳይዘ ዩቲዩብ ይደጩ አይ አስቲውን ደስናገር ሲሱ ኢሳካን አጀጩ ኢሳካን አከዝት ፈገዝ ወርባዳ እሱ መከነ ወልቡተኒ ገቡተን ጀጩ ቪዲዮን ቻ ፈጋቱ ወርባዳ ሶሪ ጀጩ ዮ አሰሱ ወርባዳ እሱ መከነ ወልሰሰተኒ ገሰሰተን ጀጩ ኩነ አከሰኒ ጋሉ ሳይዘ ዩቲዩብ ይትካና መረካይሮ ኩን አመለቶ ዩቲዩብ ይከባን ያርገተኒ አዘተሞ ኢንስታግራም አይቹ አዘተሞ ቲክቶክ ይዳ አከዝሞ ከፌስቡክ ይለ ጀራይቹ አከበር ባደረን ትጀራይቹ ከቲክቶክ ይለ ጀራይቹ ሳይዝ ነ ቲክቶክ ያሞ ሰገል ቁዳጃ ከዩቲዩብ ያሞ ቁዳጃ ሰገል ይዳ ከኢንስታግራም አለ ጀራጨቹ ከናን ስንንጃ ዮ አከዚ አከዚ ሲሪፈተኒ አከዝ ጉራተኒ ካተኒ ራይቲ ጎተን ጀቹ አከዚ ስኔ ድፈራጩ ፈከኛ ፊ አም እሰለማ ፈ ረት ልፍተኒ በከሙዚቃ ካናት ወጣጀቹ በከሙዚቃ ካናት ልፍተኒ ማል ጎተነ ዘንፈካት አስቲ እሰጀል ቀባ ካናት ማል ጎተኒ አከስ ጎተኒ ሙዚቃ ካን ቢብላ በርባ ደሞ ኮፊ ከሰኒ በርባ ደኒ ማይ ሙዚቃ ካጀሩ ጀራይቹና ከ ከሰን ከቢብላ ከሰን ከሰጀሩ ማይ ሙዚቃ በከዱ ሰኒ ተጠኒ ረካታና ከፈይተነ ጀቹ ዮ ሱራ ረት ደጭ ወርባደል ዮ ቪዲዮ ኖርማል ወራቡ ወርባደል ያከብራት ትየጩ ገባብሰን ዘነ ሙልሳ አከሰሙ ቪዲዮ ሱርጨ ካናራቲ ሱርጨ ካናዳብደኒ ሪኮርዲ ወራቡ ዮ ወርባደኒ ኩኖ በከ ሪኮርዲ ዮ ካናቱ ተኒ አሽቦ ደ ኢገ ሰጀልተኒ ካተኒ ኢዴት ራይቲ ጎተኒ ራይቲ እንጀራጩ እሺ እሰ ሰደፋ ረት ያማሰት በከ ሰደፋ ጀሮ ሆና ማል ጎተ ሲልፈ ካሰት ኔዱፋ በርናማጀ ገረገራቱ ሲኔዱፋ ሻንጉሊት ያነደዳችሁ አፈቀኛፊ ሰብስክራይብ ታይቱትን ንፍታይቴችሁ የገዚ ንፍታ ያከነ ቦታን በከፈተን ካተኔ ከስጎተኒ አራይት እትጎተን ይችሁ አቺ ቦደሞ አስድፍተኒ አካ ጋገጉቱ ቪዲዮቲ እስኒ ደሞ ይወርባደን አከነ ቦታኒ ኢዛካና ቱጣኔ ይችሁ ኢዛካና ቱጣኔ ይችሁ አሲኒለ አከሲ ቱጣኔ ይችሁ ወደራይቲ ጎተኔ ይችሁ ሼር ይለ ላይክ ይለ ኦቨር ባዳ ከስማ አስልፍተኔ አሲፍ አተጅ ሼር እንጅራ ላይክ እንጅራ ብሬክ ማንጅራማ ብሬክ ኒው ማንጅራ ኦዱ ሐራ ኦዱ አሜ ከይዱ ሰለ ለጅራ
waan barbaadan irra kaa'atanii akkas gootanii jechuudha. Raayitii gootanii dhiistanii jechuudha. Booda siyyoo viidiyoo hojjechiistanii akkas isin utaalti jechuudha. Ayee inni sadaffaa inni afuraffaa kun ammoo barreessuu barbaada. Fakkeenyaaf simboo tuubaa jedhu simboo tuuboo jedhee akkas barreeffate akkana godhe bakka barbaadu waa'ee raayitii godha. Raayitii sun godhe inni dura maal godhatani fakkaate bakka kana tugee akka viidiyoo waliin naa deemu godha. Aga dhuma viidiyootti akka naa deemu godhe raayitii godhe akkasi bakka itti dhiisaa jechuudha. Inni kunillee halluu jijjiiruu viidiyooti. Amma inni ijoo wanti isin agarsiisu akka daqiiqaa illee guddanne. Inni kun ammoo asitti suuraa fa'atee fuutee suuraa feete fuutee yookiin viidiyoo fedhan fuudhanii dalgasaa kaa'achuuf quraana waan barbaadan kaa'achuudhaaf isin gargaara jechuudha. Inni kun kan inni isin hin jira. Wanti biraa maaliidha? Inni kun ammoo viidiyoo muruu fi wanna gochuudha. Hayyoo buleeyyan tiyyaa viidiyoo suuraa keessaa ilaa hanga dhumaatti akkas inni dheeratee deemu barbaannaan akkas guutanii booda ammoo as dhuftanii iddoo kanatti isa kana tottanii kamuruu barbaadan akkas guutanii kamuruu barbaadan jechuudha. Akkasitti guutanii bakka diileetti tottan tottanii murtan jechuu kan barbaadan akkas murtanii keessaa baaftanii jechuudha. As dhuftanii ammoo baggaraawwan bakka jiru kana tottanii hojjetanii irra deebisanii mul'isa. Baggaraawwan bakka jettan tottanii baggaraawwan isaa maal barbaadanii gurraachisuu barbaadan moo diimisuu barbaadan moo maal akka barbaadan itti godhatanii jechuudha. Isuma kana akkasii barbaadan moo suurichuma kana baggaraawwan fi viidiyoo illee godhachuu barbaadan moo isin hin jaayoo barbaadan moo akkasii isin dhufa akkasitti isin dhufa jechuudha. Inni waa baay'ee of keessaa qaba. Wanni kun baay'ee jaalladha jira. Fakkeenyaaf viidiyoo viidiyicha sagalee isaa hin barbaadan yoo ta'e warra gochuu dandeessanii malcama sagalee isaa cufuu dandeessanii asuma tottanii cuftanii waa baay'ee baay'ee jira. Kanaan isin hin jaa akkasitti gaafa ideetti godhattanii laayikii sheerii kan jedhullee irra kaa'attanii irra barreeffattanii sabiskiraabii nu godhaa akkas nu godhaa jettanii gaafa xumurtanii jettanii maal gootan isin fakkaate? Eega xumurtanii eegistanii eegatti barreeffattanii kaatanii booda seef godhattanii isaanirra isin agarsiisa. Asitti ammoo namni viidiyoo tokko itti dabalachuu hogguu barbaadanii itti qaxxaluu yookiin itti dabaluu barbaadanii akkas gootanii as tuuttanii jechuudha. As tuuttan amma isin dhufeera. Viidiyoo anda footoo dabaluu barbaadaa moo viidiyoo dabaluu barbaadaa isin jedhu kana isa jalaa kana tuuttanii akkas itti dabalatanii nama tuquun barbaadna waan ta'eefi. Booda dabalatanii achi booda seefii isinii ta'a jechuudha. Akkasuma immoo karaa duraatiin illee dabaluu barbaadan akkasitti tuttanii bakka ida'uu ta'an tuttanii isinii dhufaa itti dabaltan jechuudha. Sababa kanaan isiniin jira akkasittan tolcha jira. Hayyoo buleeyyan tiyyaa akkasitti tolcha qopheessa jira. Egaa akkasitti tolcha qopheeffadhe booda maal godhaa isinii fakkaate? Viidiyoo tolcha qopheessa jira. Egaa ta'ee maal godhaa isinii fakkaate? Maal godhan isin fakkaate seef godha jechuudha. Asirratti inni kun hundi isaa faayidaa garaagaraa qabu. Kanaa jechuudha tokko tokkoon akka ifa isinii ta'uuf isinummaan seenaati irra deemaati hunda isaa ilaalaa daqiiqaan dheerataa isiniin jira. Waan bareedaadha baay'ee isa baay'ee natti tole. Wanti isin dagachuu hin qabne isa kana jechuudha. Inni kun saayiza YouTube kana dagachuu hin qabdan akka isinii bareeduuf viidiyoo keessan bareedee saayiza YouTube irratti akka isinii deemu jechuudha. Akkasuma immoo bakka taa'ii sana teekistii bakka jirtu sana tuuttanii irra barreeffattanii iddoo ashaangulliitii kanallee tuuttanii waan barbaadan irra kaa'attanii waa baay'ee qaba. Bakka kana immoo viidiyoo fi wanni footoo cinaasaa kaa'achuu barbaadan kanaan isiniin jedha irrooma baratanii namni viidiyoo fi akkatti wanni godhachuu barbaadu isatu beekaa waan ta'eef akkatti bareechifatu abbumatu beekaa waan ta'eef kanaaf bareechifadhaan isin hin jira. Amma isteeppii itti aanu isin agarsiisa. Ayyee footoo keessa viidiyoo keessa waan footoo keessa dhufnee jira. Footoo keessa guutuuf tan akkasitti.
dhuftanii otoo kana bareechifachuu hogguu barbaadan akkasitti saayiza yuutuubaatiin saayiza yuutuubaatiin akkas bareechifattanii baggiraawundii isaallee midheessitanii yuutuuba keessan irra kaa'achuu hogguu barbaadanii akkas gootanii raayiti gootanii seef gootanii duuba isinii bu'aa jechuudha. Akkasitti footoo midheeffattanii jettanii raayiti gootanii seef godhattanii gararii keessa isinii beera booda gararii keessa argannaa jechuudha. Kanan isiniin jaa inni sadaffaa ammoo katti aanu isa kana jechuudha. Footoo midheeffachuu barbaadan fakkeenya akkasitti footoo midheessuu barbaadan tabraalee dabaltanii footoo 4-5 midheeffachuu dandeessanii akka saayiza yuutuubiitiin illee barbaadan akka barbaadanitti saayiza isaa tolchatanii akkasitti bareechistanii midheeffachuu dandeessan. Telegiraamaaf illee yoo ta'ee akkasuma immoo feesbuukaaf illee jira. Stooriif illee tuwiitaraaf waa baay'ee jira. Akkasi midheeffattanii hin jira. Akkasitti 4-5 ni qaba jechuudha. Bareechistanii midheeffachuu dandeessanii abbaan waan akkatti midheeffata abbaan beekaa waan ta'eef asii gararii keessa seentarii gararii keessa fudhatanii footoo 4-5 sirreeffachuu dandeessan jechuudha. Kanallee akkuma isa duraasan seef gootanii jechuudha. Kanallee akkuma isa duraa seef gootanii akkasitti isinii bu'aa gararii keessa argattu jechuudha. Kanan isiniin jaa okay, viidiyoo duratti hojjanne akkamiin gabuufannoo jechuun keessanii oolu akkana gootanii seef gootanii baa kanatti wanta jechuu barbaadu yoo jiraate amma inni saayiza qaba. Akkasitti illee see dhufa saayizni isaa jechuun qulqullina viidiyootii fi 120 sinjaa kan 120 kun qulqullinni isaa kuwaalitiin isaa gadi bu'aadha. Maal gochuu qabdan isiniif fakkaate? Gaafa seef jettee akkasi jechuudha. Seefiin sun si dhufe seefii irra dhooftee siimaree hanga dhibbaatti gahee yoo gadi sii bu'e kuwaalitiin isaa baay'ee bareedaadha, baay'ee ol ka'aadha jechuudha. Gaafa immoo si bu'uu didee bilbila kan keessa miimooriin isaa guutee jira gadi si bu'uu danda'u jechuudha. Yoo guddatee daqiiqaa 10 caaluu hin qabu. Viidiyoon kan kallee 7-6 daqiiqaa 7 daqiiqaa 7 yoo ta'e gahaadha. 5 yoo ta'e baay'ee bareedaadha. Kuwaalitii isaatiif baay'ee si gargaara waan ta'eef isin gargaara. Kanaaf anammoo wanti isin dhaamu barbaadu ani waa ofii guyyaarratti illee arge isa 120 isa jedhu san saayiza san irratti otoo wanni godhachuu dhabdanii 120 kanarratti seefiin godhatina. Bilbilli keessan kan yuutuubatti hin dalagattan kophatti ta'uu qaba yoo danda'ame. Sababni isaas bilbilli keessan yoo guutee jira viidiyoo isinii qulqullinaan akka hidheetti godhataniif isin rakkisa waan ta'eef. Amma viidiyoocha hojjetannee seef godhannaa gara keessatti buufannaa jechuudha. Seef goona. Seef haguuguun akkasitti nama marama. Laakkaa'utti jira. Ogaanni laakkaa'ee gadi bu'ee isin hin deebina. Hayyee viidiyoochi gadi naa bu'ee jira. Bakka seef jettu taatuttanii bakka sayyootuttan keessa gadi isinii bu'aa jechuudha. Amma immoo isa kana gara boodaatti gararii keessa arganna qaama seef godhanne kana jechuudha. Amma kan isiniin jechuu barbaadu viidiyoo hiidatti godhachuu barbaadu kan bakka biraatti waraabame jedhe isa bakka biraatti waraabame akka hiidatti godhanna jechuun keessanii mul'isa isinii agarsiisa. Ayyaan fakkeenyuma isiniin mul'isa viidiyoo kana maal gootan isiniif fakkaate asi dhuftanii akkana gadi fidattanii dhuftanii. Asitti saayiza isaa midheeffattanii baggiraawundii isaallee akkuma isin agarsiise duuba isaa waan isin taa'uu barbaadu akkas gootanii bakka kana tottanii baggiraawundii isaa akkasi sirreessitanii seef gootanii akkasitti waan barbaadan irra kaa'attanii akkasi hojjechuu dandeessanii isin hin jaa. Kanan isin hin jaa hanga viidiyoo biraatti walii deebinu nagaa rabbii isin irraa jiraattu. Assalaamu alaykum.